Lam gaafatanii deebisuu hin dandeenye. Sinigala asitti dhufee manni kun mana kabajaa qabu, mana rakkataa ittiin gargaaran, mana daa'ii ittiin gargaaran, mana miskiina ittiin gargaaran malee mana arrabaatii miti, mana kijibaatii miti, mana sobaatii miti, mana fasaadaatii miti. Kana odoo beeynu bira dhaabbannee gargaaraa jechuudha. Sinigala warri isa bira dhaabbattanis wallaahi waliin qoodattan guyyaa qiyaamaa. Warri namoota hattuu san deeggartan guyyaa qiyaamaa qixa irraa qoodattan akka har'a dubbattan kanaa miti. Du'aayii godhame anatti illee yoo an dharaan illee nama kana kara gutaate Aliman Sheessaabit Jimmarraa Sheettamaam Finfinneerraa Abu Muhammad hin beektan Kanaadaa irraa akkasumas ammoo ijoollee amma akkas jedha mucaan kun mana keessa jira kun abbaan dhimma kanaallee waliin jira kun viidiyoodhaan wanna bulee godhate kana jaaketta adii kana mucaan amma nyaatame kun mucaa kana ka viizaatiif jedhee kuma jaala sagalee isin dhageessu nama kana yoo dharaa mucaa kana dagaa jiraannu rabbi arraba nu haa qabu badiintu mana keenyatti haa galtu du'aa nu godha yookaan ammoo warra haqa namaa nyaate kana badii mana isaatti haa galtu takka jedha an amma maaster kana jedhu kana an nama mubaarakii waliin dhaabbatee haqa namaa deebisaa ture yeroo dheeraaf gaafa saara mucayyoo saaraa ni yaadattanii saaraa fuudhanii isin biyya arabaa irraa lallabdu xiyyaaraan namoonni akka mallaqa xiyyaaraa kafalchiisan godhe keessaa mana san keessa wanna viidiyoo san soqa namni waraabuun dhiisu namni achi keessa dhaabbatee mucayyoo san akka haadha isaa akka xiyyaaraan fidan godhaatis keessa ana ture keessa ture jechuudha. Mubaarakiif ana wanni gargar fageesse wanni an jararraa fagaadheef yoo jiraate tokkoof tokko qof an waan qulqullooftuu barbaada waan kijibni keessa hin jirre waan rabbii hojjechuu barbaada. Laal yeroo tokko nama gargaarte seenama andhasiniimuun wallahi hojjechuuf hin jenne abbaa murtii fidaa hoo jiraatan ni beekta namoonni beekta seenama tiktookii keessatti gargaarsa godhame keessa sochii ani fi abbaa murtii goone nam tokko godhe asirra guureen beeku inki jiboonaan jetta Muusaan fa'aa dubbatan miliyoona 36 walitti qabne nu dhagaa keessatti gurmeessinee waan hojjenne keessatti jechuudha abbaa murtii yoo jiraate anarra murteessu. Teenaa namni hojjete hojjan isaa miti miskiinaaf yatiima amma isinitti himuun sun hojii isaati kiyyaa miti awwanni jechuu barbaadeen maali awwaan qulqullooftuu qabadhee deema yoo wanni kun ragaa hin qabaanne an faraji ni jaaladha obboleessa kiyya mubaarak ni jaaladha yoo dhararra ta'e faraji wallaahi abbaa kiyya maan taane itti dartee na dhuftee yennaan sirraan fudhadha dhugaa qabattee natti dhuftee yennaan haqa qabattee na dhufnaan sirraa fudhadha maal jennaan abbaa kiyyaa sit dhiisee biraa deemaa kiraan farajiin asit dhiisee biraa deemaan wanni an qabadhee deenu haqaaf haqa dhugaa qofa waan facaafatan haamatan qamadii facaaftee garbuu hin haamattu harka namaa dha'uun hin taatu kanaaf haqaaf qabanne wanni harkaa qabnu sun maali ragaan isaa maali maaltu maal ta'e jennee waan san qabanee deemu nu barbaada akka nama ni dhabdani rabbiin hin dhabina dharaan namarraan kaatina ammoo waan isinii jedhu du'aayii godhaaf nama mucaa kanallee rabbi haqa isaa haa galchu warra nama sheekaa nyaattamellee haqa isaa rabbi haa galchu nama nyaatellee rabbi haa qabu jedhaa du'aayii godhaaf. Ustaazonni kiyyaasi waa tokko kan beekuu qabdanum namni tokko biyya kana jira jechaadha kan sirriitti beeku jechaadha. Yaa obboleeyyan kiyya ustaazota kiyya waa tokko na beeka. Lubbuu namaa kan harkaan bahe mubaarakki jira haati Oromoo haadha ilmoo lamaa Suudaan keessatti maallaqaan kan cufame. Mormisha marran keenya kan gurguramaa ture Suudaan keessaa maragaa qabna. Ijoolleen hiriyoonni isaa Jarmanis jiru Faransaayis ni jiru jecha. Dhugaa yoo barbaadan taate. Maaliin miidiyaa kana irratti ol bahee jettan qaama obboleettii keessanii qaama haadha warraa keenyaa qaama haadha keenyaa ol baasuudhaan mubaarak beekamtee argatu. Mubaarak irra sheer godhaa hundi keessanuu warri namni wallaalee hin jiru jecha. Hundi keessa sheer godhaa irratti. Haa argu rakkoon qabu ittuma sheer godha jaddaati. Ana maagana blookii godheen fixu ittuma sheer godha namni barakaa qabu wokuun hin jaalata kuun hin jibbaa sheerii gara biraan godhina gara biraan nu godha nama kudhan namni nutti taasee nu miti keera jira namni nu argu miti mubaarak mataa isarra sheer godha caddaatuma isin galeemti garasuma erga talphina tana situ gonfate laal Izaddiin illee dhufee jira Muhammad yaada inni qabu irraa fudhannee Izaddiin illee seensifne Izaddiin hin birallee waan ajaa'ibaati jira jechuudha. Izaddiin illee waan garee kana keessa waan qabu hedduu jira. Izaddiin illee ol seensifnaa isaan illee tiimii keenya keessa warra haqa barbaadan keessa
Muhammad eenyu akka ta'e hin beekne maal akka dubbachuu fedhe yoo jiraate nama Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattan obboleewwan keenya waan kana hubattanii irraa dubbachuu keessanis ulfaadhaa galatoomaan isiniin jedha. Obbo Bilaal isinis sababaa nama kana bira dhaabbattanii deeggaraa turtanii quban qabaa anattuu sababaan isarraa dubbadheedhaaf natti rifattanii turtan natti fakkaata amma dura. Dhiifama naa gootu jedheen isin abdadhaa. Amma saalaadhaani magaalaa Finfinnee irraayi. Akka amma Faraj jedhu nuti Mubaarikii waliin guddannee waliin biyya namaallee Suudaanii deemnee Suudaanillee nu bira ture Suudaanii irraa ka'ee Ijiptiillee nu bira ture. Lafatti beeyna gurbaa kana wajii isaa cufa isaa jechuudha. Wanni amma Faraj jedhee dubbatee ka'e irraa hambise malee inni har'aa miti Oromoo miidhuu. Lafa irratti Oromoo miidhuu har'aa miti gaafa miidiyaan hin jirre miidhaa guddaarraan gahaa ture. Ijiptitti hanga maaliitti miidhaa guddaarraan gahaa ture. Deebi'ee miidiyaa kanarratti beekamee gara miidiyaa kanaatiin immoo uummata kana hundasaa carraa miidiyaatiin dararaa hin jirre keessa geessisaa ture jechuudha. Sababa kanaatiif wannin jechuu barbaade asirratti miidhaansaa dhugaadha. Uummata miidhaa jira. Suppermaarkettiin qabu daldala tokko hin qabu erga gaafa biyyaa bahuti hojii qarshii 11 araba jala galee hojjetee hin beeku. Hannaaf uummata miidhanii saamuudhaan alatti. Adeemsa. Ayyee. Wanni si bira jiru wanni waan jeneraal ta'e wanni irraa rabbi irraa nu yaa eegu jennuuf kana. Anammallee daangaa rabbii bira hin tarkaanfadhu abada. Eenyullee daangaa rabbii ta'e. Ragaa qabda waan qabatamaa akka anarkaa qabu akka mucaan kun bira kennee irraa haasa'u jiru. Akka uu bira jiru akka Farajiin bira jiru kan ragaa qabatamaan qabdu harkaa qabda. Obbo Bilaal ani gara kootiin ani waan hin dubbadhu kana mana tokko keessa jiraataa turre ragaa namootaas ragaa waa hundaayyuu nan qaba. Amma wanni hin dubbachuu barbaadu wanni asitti argameef waan tokkoofani. Waa'ee dhimma Habiib kanarratti jechuudha. Wanni tokko wanni jechuu barbaadu maa inni boris akka namoonni biraa hin miidhamne amma boodallee namoonni biraa akka sababa mucaa kanaatiin hin nyaatamne daangaa godhaa deemnaafi warra nyaatame kanarratti daangaa goone sun akkamiin hayxisaa ba'a irratti namoonni Finfinnee keessa jirtan ani ogeessa seeraatis gar tokkoon ogeessa seeraatis Finfinnee keessan jira. Karaa hundaanuu waan jiru sirreessuu dandeenya. Karaa seeraatiin akka deemnu keessaa waan dubbannu na haa qunnamani. Habiibii kaasee Habiibii waliin bilbileen ture keessoodhaani. Waan kana furmaata itti godhaa deemna. Namoonni biraa namoonni nyaatamtanii biyya Itoophiyaa keessaa ragaa harkaa ragaa waraqaa qabdan ragaa sagalee qabdan daftanii magaalaa Finfinnee keessatti akka na qunnamtanu kun immoo miidiyaa irratti hin dubbatamu. Lafa jala maan jiraatiin lubbuu qabaatu malee. Saniif kanarratti gabaabina goona jechuu barbaade isin immoo qabsoo keessan ittoo jechuu barbaade. Namni Finfinnee keessaa baga Bilaal dhiifama wajjin micaa kana waatti muu barbaadame Bilaal. Ati ka amma birrii akkaawuntii isaa irra galchite kun akkaawuntiin kun akka adabamu goosisi. Firdi beetii dhaqi xalayaatti baasisiisi. Seeraan gaafatama waan ta'eef akka adabamu biloog goosisiisi akkaawuntiin isaa. Kana waliin mari'annaa waan jiru adeemsa seeraatiin waliin mari'annaa isa kana isaa waliin. Muhammad Adagay namni biraas ni jira. Akkachi keessatti haga xalaallee galfatee miidhaa kanaan jedhee na bira gahee jira. Xalaa warri galfatee poolisa galchillee jira. Dhimma kanarraa jechuudha kana qunnaman. Kanaaf namoota saniin wal isin qunnamsiisee dhaxxanii waan harkaa qabdan ragaa isa waliin qabatama fiddanii ragoota biraallee itti dabaltanii achirraa fuutanii dhimma kana itti deemna. Ammallee hin ariifatina. Akkana fooloo yana deebisate obbo Bilaal si gaafannee ture fooloo naa deebisati. Ni deebisa. Kootu ana waan qabatamaa qofaan koottaa garuu waan nama miidhuu hin taane ebaluu hin jibbinaaf personal attack yookaan waan nama isa irraa rakkoo qabnu qofa akka hin taane. Rakkoo dhuunfaa iduu hin taane rakkoo waliigala. An akka Mubaarakii irraa eenyu irraalee rakkoo dhuunfaan qabu. Abaaboo guradhee timii kan jiraadhu hojjetadhee jiraadha. Amma bakka hojii jira sa'aatii kanarra jechuudha. Garuu wanni jechuu barbaadu maali? Ragaaf dhugaa qofa qabannee haa deemnu. Akka kiingi warra jedhu isa oduu hin taane nu kiingi miti lallaaftu uummata dadhabduu taniin garuu namni waliin nu jirru rabbii fi miidhamaa waliin jirra jechuudha. Walii gallaami. Tanarraa akka huddeellaa gadi hin dhiifne sirriin hubadha. Tana isin hin jedha warri waa dubbannu wanni waa jennu hundi kenna waan kanarratti haa xiyyeeffannu. Izaddiin yoo jiraatte lakkoofsa abaaboo darbime Izaddiin seensa Muhammad si galcha inshallah. Barakallahu fiikum.
Izzaddiin yoo jiraate abaaboo darbe. Izzaddiin. Izzaddiin. Okay. Izzaddiin yoo argitan na galcha. Izzaddiin eessa bira jira? Okay. Izzaddiin isa birallee waan jajjaba jira. Izzaddiin salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtu? Nagaadha akkamii Izzaddiin? Nagaa alhamdulillah jabaattu. Jirra alhamdulillah. Qabsoon teenya takalee takka itti haadha lama jetteerti. Mana keessa hundarratti eenaa uur birattillee eenaa faraji birattillee eenaa namoota haqa barbaadan kam irrattuu akka hirmaatanii haqa kanaaf dhugaa kana barbaadan namoota seeraa barbaannaa biyyoota adda addaa keessatti gurmaa'insa nu barbaachisa. Seeratti dhiyeessu Dubaayii warra nyaatamee jira warra Dubaayii akka Dubaayiitti hin qindeessina akka Finfinneetitti ammoo Finfinnee irraa waan jiru lafa kenna ragaaf ragaa qabannee deemna nu warri asirra jirullee akkamitti waan kana finna akka jedhu irraa haasofna waan ta'eef waa'ee namaa haasa'ee waan mubaarak jedhu dhagaa jala teettanii warri ta'anii hattan. Ajjala taa'ee isin dhageeffata akkaawuntii biraati. Mubaarak fagoo jira isinti fakkaatina. Koppilinkii irraa godhaa isin jedhuuf akkaawuntii biraatiin taa'ee isin dhageeffachuun nu isin laalu jira. Ajjala jiranii yoo wana akkaawuntii biraatiin taa'ee dhaggeeffataa. Mee si bira maaltu jira? Izzaddiin maaltu jira? Ijoollee lama kan nyaataman. Eessi maaltu nyaatame mee waan qabatama ragaa qabatama harkaa qabda keessaan si dubbiseera. Yoo barbaadde asirratti isin agarsiisuu ni danda'a. Ayyee mee nu agarsiisi. Maaltu nyaatame? Maalirra nyaatame? Akkamiin nyaatame? Qoyaa isiniif hin baasa. Akkasiin nu adda nuu baasi namni kun adda baafataa adeemu. Dhagaa ammallee mucaa kanarraa takka jedha. Faraj bira waan jiru achiin jedha. Ana bira ammallee asiin jedha. Namoota biraallee dama lama fidduu jiranii waan kana adda baafataa adeema. Nama abbaan barbaadan iskiriinshotii kaafaddaati. Ayyoo si kaasa ol si baasa eegi. Eeshi bakka farajiira si kaa'e ayyee. Kun ragaa tokkoffaa lammaffaa isiniif hin fide barbaadan. 61,716. Hayyee kun maqaa isaa na dubbisi. Muhammad Musammaa. Muhammad Musammaa jedha awwalee Musammaa ta'e akkaawuntii awwalee irratti Muhammad Muhammadin kun awwaleedha. Akkaawuntii danuu fayyadama. Sila jarri tunniin sila manni kun maqaa kana sila mootummaan maal ta'e mootummaan hin jiru sila uummanni paaspoortii garagaraa. Hin jiru mootummaa bitanii jiranii wallaahi dhugaa rabbii sitti mudamati mootummaan humti gadi bu'ee hojjetaa jiru. Kun musbaa jedhee baafata kun ammoo Muhammad Musammaa yaas sila jiran eessa jirran uummanni dhumne. Gara arguu deemtanii. Kanaaf baalaarii mana ammallee koppilinkii irra godha. Nan kaasaa warri ragaa kana footoo iskiriinshuutii kaafachuudhaan jettan. Ifamnaa godhaa sin jala naasaa jiran fakkaadha. Warri ragaa kana iskiriinshuutii kaafachuudhaan jettan kaafadhaa. Ragaa sobaatiin am footoo isaatii wajjin maxxansee gadhiisee jira qoma isaarra kaa'ee abbaan barbaadan na jalaa yoo argachuu dandeessan kijibaan deemaa jiru dhugaadhaan deemaa jira. Mubaarak hattuu guddaadha hattuu tokkoffaa addunyaa kanarraa nama akka Mubaarakin argitan maal godha dhalaarraa wala birrii liqeeffata haala liqeeffatee suutumaan qaama qullaa kanarraa waraaba obboleettiiruma keenyarraa gaafa siin gadi baatee himattee intinaa jettee qaama kan keen gadhiisa moo afaan kan kee walitti qabattaa jedhan. Guddina si qaamni si sun addunyaarratti gadi bahiidhaaf. Astaghfirullah. Wallaahi waan dhugaa jirudha. Ragaa qabda. Qaamni si kun addunyaatti gadi bahiidhaaf deemtee afaan walitti qabachuu ragaa qabda jechaama jette kana ragaa qabda. Dhibba keessaa dhibba. Mucaa intala najjaattee dha galgalaa sana naaf barbaadan. Dhageessa dheeriyaadha waliin turan. Bara nama Mubaarakiin bara isheetti irraa ciree bakka inni rukutametti yaadee nama beekuudha. Bilaan Mubaarakiin fiiskee nama nama duuti isaa namni tumeetiin isa sukkuumaa ture gurbaan kun. Tumamee. Dhuguma rabbii itti mootee taraa gaafa inni warqii ijoollee sii komaandoo irraa gurrarraa baasee geessee masdanatu nama ijaan argeedha. Kijiba sitti mumiti. Yeroon sun yeroo wayyaaneeti addaa miti. Bara mallasaan bulchuudha. Hayyee itti fuufa. An ragaa barbaada waan ta'eef ani akka namni yoo si ragee si kenne arra koon qabu an akka Bilaalii waa qulqulleeffachuun dirqama kiyya. Ennaa malee waan kijibaatiin kijibaan dhufee Mubaarak kana naan jedheedhaaf yeroo asirra dhaabbadhee wajjin iyyee wajjin maal ta'uu hin qabu. An nama hojjetatee jiraatu eeyyee. Amma Faraji na beeka bakka hin jiraadhullee mana kiyyallee hin beeka.
Sigale. Innis amma uunis Awurooppaa keessa jiran guyyaa tokko wal arganii beekam naannoo Jaarmaanitti uuu kanallee. Ijaan argine malee akkana walitti sinneellee waliin hin haasofne. Innaa an nama hojjetatee jiraatu malee nama waa sumunii tokko Mubaarak irra barbaade yookaan cabsuudha barbaade yookaan intinaa jedhu miti. Saamee butuchee jira eeyyee haadha si butuchee jira ilmaan Oromoodha. Yoo dhugu wallaahi laazim ilmaan Oromoodha daakee haadha si fitee jira maa dhugaa jirtu walitti himnaa. Amma intala Najaat jedhamtu takka yoo jiraatni galchi. Intala Najaat jedhamtu Hin qabdaami mooditara nama tokko hin qabaallee Najaat jirta reefa jala dhuftee deemte sillee. Deebisi seensis mooditara hin qabdaami. Hin qabaa garuu jala dhuftee deemte barreefi inni qaba. Ati hin qabdaa yoo argite galchayyee intala si deebisa. Najaat yoo jiraate. Mooditara hin baasa eegaa firii godha. Warra jiru amma Bilaaliin namni ka beekuun ka biraati haqa deebisuun dirqama keenya jamma dura argitan dirqama keenya waan ta'eef. I'm sorry. Okay, tifuuf Zadiin amma nama fitisiin jedhe garee irratti illee as bayaa ragaa sana waan gurmaa'insa du'an dantaan ragaa sana sirraan ka'a. Bakka tin jirre irratti Zadiin bira waan kana hoo jira jedhe ragaa kana hoo jaa argine akkamisi amanaa. Si galee miti? Isinii fahim fidaan tokko tokkoon. Amma eda galgala waraana amma eda galgala kaatee amma jetteeni mucaa sii tokkoon sanyoon sii kaffaleedhame adda ganama dawwaleefii ture. Dhugaa jirtu wajjin isinitti maan kijiba isinitti gaafa akkana kokkeetti qabame qoy sii fahin kaffalaadheera akkana naan jedheera hoo jetti isinit dhufte waan dhugaa jiruudha waan kijibaa tokko intiraa isiniif hin fidu. Isinitti nima. Mubaarikin jechuun mililik ammas Oromoon cabsine akka Mubaarik Oromoo cabse dhugaa rabbiin isinitti hima. Wallaahi laazim jaallattee jibbitee Oromoo mililik akkas hin goone akka Mubaarik Oromoo godhe. Yeroon kana haasa'u waa'ee gudeeddaatiin ta'ee waa'ee maaliiti? Mee waa'ee saarraa asii ammaati irraa duute sana yeroo tokko akkas birri irraa fuudhee indinaa jedhee fidee kaariyootti gatee yeroo inni indinaa jedhu sana. Fala meeqaan sagalee wayii saarraa sanarraa waraabbadde otuu inni waraabaattaa jedhu bilbiluma Mubaarik meeqa saaraa saniyyuu dhiisa. Bilaal micaa mu'ee jedhaniin ka miila Su'uudii irraa murame san. Mu'ee Micaa san waan isaa quba qabdaate beeyta. Mu'ee sanii gaafuma gargaaran wanna jedhe malee wanni irraa beeku hin jiru. Micaan sun bar hidhaa sodaatee callisee taa'a malee sum yoonee nagaruun alku. Isas birrii kuma dhibba lama maal na nyaatee Dubaay naqee guyyaa tokko miidiyaa isaa irratti gadi ba'ee haasa'atee naan cufanii dhiisan. Inu galfadhanii achumatti irra gatta'anii waliin maranii. Achitti ukkaamsan. Maa waa meeqa jira? Dubbiin jajjaban jettanii ree maarree maa jadiftanii jajjaba. Waa hedduu ba'uu bar nuti Bilaal bar waan coraa namaa dhilabdi. Bar azaaba addunyaa tanarra deemtu namichi. Azaaba bar wanna godhaa deema bar ibidda tufaa deema namichi. Amma wanni isinirraa eegamu ammallee wanni isiniin jedhu warri Dubaay keessa jirtanillee nama yoo dharaan ka deeggartan taate namni jaalatu dhaqaati gaafadha. Namni isaan mormattan atti kun waa kanaati kootu ofirraa deebisi jedha. Ani asii miti mana baabaa Nuuraddiinitti koottaa jedhan waama isinillee achi haa dhufu nulleen dhufna. Mana kiyyallee an ta'e mana uulleen ta'e mana farajiilleen ta'e mana Ziddiinillee ta'ini. Mee koottaati ragaan kun sirrii miti jedhaati dubbadha. Ila dhagaa nu namu ajanda an deemu miti nu nama ajanda wallaahi sa'aatii tana waatti hojjedhu qabaan. Daqiiqaa tana waan ittiin fayyadamu qabaan. Hin beekan warroonni biyyoota biyyaalaa keessa jiran ni beekan. Sa'aatii kanaaf daqiiqaa tana akkamii akka itti fayyadamnu jechuudha. Kanaaf waan jechuu barbaada. Baabaa Nuuraddiin illee si arguu jira jala kana jirta. Nurraa kunooti dhageeffadhu. Mucaan kunoo fooloo godhadhu ila mucaa kana laalatillee gaafadhu. Mucaa ila asii koofiyyaa bulee harkaa qabu kan. Ijoollee shabaabaati, nama diiniiti, nama ilmiiti, nama akkasiiti kootu dhageeffadhu. Tokkummaallee waama tokkummaanillee maaliif akka innini waa'ee dhimma ila kunoo ammallee injira jechuudha. Maaliif waa'ee akka Mubaarak irraa inni uummata ukkaamsuufi jala sanii dhaqannee yoo itti dubbannullee dhoggullee tokkummallee gaafadha. Harka mirgaa namni ta'ee fi
mube jedhaa ittiin deemu keessaa tokko isa jechuudha. Tokkummaa jala jirta dhageeffadhu. Oseen hunfeetuu mitaa'e. Dhageeffadhu. Ila qoy waatti ma naa dhageeffatu. Seenee bayee amma argitanii. Ila qoy isaa seenanii baani. Waa takka sitti ma baabaa Nuuraddin jala jirtu. Injirane. Sagalee Mubaarak Musammaa siyoosii malee nama 17 mee muuti godhee farachi. Siyoosii malee nama 17 Dubaay fidee jira inni jedhu. Ni dhageessa eeg. Embaasiin Dubaay jiru ka mootummaan waan seeraa haa hojjetuuf achi kaa'e isinis ni beeytan. Nama siyoosii malee biyya namaa keessa Dubaay akka Su'uudii booda nama waggaa 20 mana hidhaa keessatti akka Su'uudii sharaa akka namni uffatu akka peestaala gurraacha uffatu ka godhaa jirtan isin warrachi waan kana dhoysitaniitti haa jirtan. No, isaanitti jira jedhamu akkasii personally duntaan achirraa fenutu dabarsee warra mootummaatii kennu. Namni kun tokkummaadha. Nama biraati. Tokkummaa. Isaa miti kun bidaa taamin. Isaa miti nama biraati. Nama hin arrabsina inshallah. Barakallahu fiikum. Mee Android connect godhee sagalee sin dhageessa eega. Android connect godhee waa'ee baabaa fa'aa jara viizaa malee namni yoo kaseenu ta'a OCOC malee seenuu danda'a ka jedhullee isin biraa ga'uu fedha konkolaataa connect godhee Android Waat karaarra jira hojii deemaa jira waa tokko qofa isinitti hima dhagaa. Bilbila naa barreessi Faraj. Okay. Sansalanni kan ijaarame laaf gandarraa kaasee dhagaa gaafa wayyaaniiti kan ijaarame. Gandarraa kaasee hamma Liibiyaatti gandarraa kaasee hamma Suudi Arabiyaa Duubaayitti kan ijaarame qabu sansalata. Har'aan kana kaabinoota ijaaraman jiru maaliif black marketii maallaqa Duubaay irratti walitti qabama. Dhagaa Mubaarak biratti kaabinoota sansalata waliin qabanu. Kanaafi sansalata ijaarame kana yoo kukkunne malee nagaan qabu jechaadha. Attuun jaallannu eeyyee Mubaarak yoo Faraj tokko yoo si sobe taate nagaafachuu dandeessa seeraan. Seeraan nagaafachuu dandeessa jechaadha. Sansalata kaabinee irraa kaasee riippoortii soosii malee maaliif deemaneedha sansalata riippoortii irraa ijaaramedha. Kan baadiyyaa Oromiyaa keessa ijoollee himachuu hin dandeenye ijoollee miidiyaa hin beekne nama miidiyaa irraa kan hin qabne barbaadamee fidamee eenyu ijoollee Finfinnee keessa jirtan. Dhaqaati Buttaajar Mazooriyaa Barrii Diimaa dhaqaati ilaala. Barrii Diimaa Buttaajar Mazooriyaa Alamganaa Buttaajar Mazooriyaa Barrii Diimaa irraa dhaqaati intarbii godha ijoollee Jimmarraa yaa'anii dhufan. Ijoollee Arsii irraa Farargee irraa yaa'anii dhufan Boolee Bulbulaa dhaqaati baafadhaa intarbii godha. Deemaati gaafadhaa ijoollee riippoortii irraa deemanii maallaqa nyaatamanii kan achirra jiran. Ijoollee gara Wallaggaatti iluu dhufaniin immoo Burraayyoo dhaqaati gaafadhaa. Tokko waan jiru qeerroof qarreen biyya keessa jirtan jechaadha. Nuti faayidaa tokko argachuuf miti. Ummataaf nagaa kennu. Waa tokko hin argatu, bilaala sirra waa tokko hin argatu, tokkummaa waa tokko hin argatu, nuti wanti argannu takka illee hin jiru. Dhugaa jirtu. Sansalata kaabinootaa wajjin kan ijaarame kaabitoota hattuu jechaadha. Olii kaasee amma gadiitti ni jira jechaadha. Sansalata kana diiguu irratti hojjetamuu qaba. Soosiitii utuun baafatiniin mootummaan seera kaa'e. Ilaa waa tokko baay'ee biyya keessaa bahuu hin danda'u utuu maqaa isaan jijjiirre Mubaarak. Maqaan paasapoortiin isaa amma jijjiiramee jira. Maqaa iqaamaa isaati kan Dubaay keessa jiraatu argaa jirtu jechaadha. Waayi maaliif? Maqaa danuu qabu. Waayi maaliif? Biyya feerri jiru keessa utuu poolisiin naannoo Oromiyaa dhagaa. Poolisiin naannoo Oromiyaa keessa nama sabaaf dhaabbatu utuu jiraate guyyaa tokko gaafachuu danda'a waan kana qabe. Mee waan fagoo dhiisa. Miidiyaa isiniif ijaara jedhee magaalaa Finfinnee keessatti maal godhe? Poolisiin naannoo Oromiyaa eessarra ture gaafa sana. Qaamni seera naannoo Oromiyaa keessaa maalirra ture? Miidiyaa isinirraa ijaara jedhee maallaqa walitti qabe. San qofaa miti waa si jara. Waa fiddee Farajii kiyya waa fiddee. Mee namoota Mubaarak wali isin qabee inshuraansii isin galcha. Fayyaa maatii keessan ofii keessan haadha abbaa obboleessa namni jettan inshuraansii wali isin qaba jedhee inni walitti qabe. Nam tokkocha achi keessaa mana yaalaa inni fide naa fida. Nam tokkochi